Andi nan dai nan dai. Wallahi mata kana Hayya amma bakka bakka gurbaa bakka gurbaa jiru na geessi. Oh, Hayya lafa. Ni kaatamoon kaatu. Hayya lafa. Isinin gasa. Ni kaatamoon kaatu. Uleen edaa siin geenye. Uleen edaa tumamte siin geenye. Ulee qabi gooti sarkara mee gaara keessa jira. Yoo isin turaa fi geessin dhiisu ta'a warra isin. Akkanattiin dhagaa kana kana mataarra isa kaaya. Hajji jalaa lafa. Ol kaasi. Hajji lafa. Ee na akkanas godhe ana duniyaa akkanas godhe. Sokora kana dhiisiiti. Tanaaf ni amtani. Safaaxaan takka hin jirtu. Safaaxaan hin jirtu. Ee laal hordoftootaa fi kabajamtoota keenya gaarri nuti irraa gabbuune gaara kana laal gaara kanarraa nuti gabbuune tamaam hara lafa magaalaa dhiyaanne azaan dhageessanii yalla. Isin maaliif ni amtan? Safaaxaan. Harakaani kun hin jiru. Maallaqaaf dhufte? Maallaqaaf dhufte? Maallaqaaf dhufte? Gana akka akka qopheetu man san ilaal. Ichi sirra chaanee sirra Ganaadha jala. ganaadha ta'e. Gana. Umaan fiddan boon dureenya jireenya. Sasafaate isin godha hayyam gattee isaa irra deemaa hoo gattees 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 faraan samaaluma faraan hoo kaameraa kana qabiyaa. Kana ati dubbii godhuu feetaa isa? Dhagaa kana na kan ilkee ta'e kana sirraa Hin laaffisu hin laaffisu. Hidha gaaratti nu baafte laal yaa ilma haadha ulaa. Gaaratti qabbana kana keessaa ilmoo biraa na baasta. Tabaam an dambii an dambii maaliin qabu? Dambii maaliin qabu? Gaaratti gubbaarraa nu gobbuufte laa. Mee gaaruma gubbaarraa nu gobbuufte laa. Laal sababa heddi arra silaana taate akkatti mataa Nama waamu facaafate murata jeesuma. waan facaafate muratee. Eenyu namni isin akkas gootan san? Tamaam. Qopheen sana ilmoo daa'ima akkamitti akkas gootan isin? Ilmoo daa'ima akkamitti akkas gootan? Akkas inni godhaa bultaniin ooltan kan hin goone yookaan qophee. Ilmoo daa'ima hanganaan akka ati hin duune Ganumaan dhiiga kiyya qicee obaasa malee isa. eessatti isa gurbaan kun akkamii zaachaa godha? Zaachaan godhin. Zaachaa akkam godhaa faraan isin akka odoo jiru? Zaachaan godhin. Kaameraan akka naa dhakaa kanaan fuudhee duudarra kaaya. Ei, tumaa boksiidha. Dhiigni Oromoo isin keessa hin jiru. Isin moo ati achi Oromoodha. Achi Oromoodha. Achi maali Oromoodha achi. Tigiraa inni feetu. Ati moo Tigree nu qofeetu kanaaf yaa'u bar Tigree Tigree beeyneeti. Ha waan ta'e ati Oromoodha. Kanaa miti. Maallaqa. Maaltu fide? Wallaahi maallaqa si kenna. Maallaqa si kenna. Inuma maallaqa fuudhee Dhaaba biraan suuta deem. Faraan Eenyu? irra kaayedha. Suuta moo? Mucaa san qeensi baacabda taanaan murtiin tee murtii du'aatti beekti. Tamaam. Murtiin tee murtii du'aatti beekti. Laal gaara gubbaarraa nu gobbuusne yaa daawwattootaa fi kabajamtoota keenya. Wahuma nuti irraa dhufnu gaaruma nuti irraa dhufnu akkanuma laalaan hojii daawwadhaan isiniin jaa. Laammee saaruma gurbaan kun nu oofu jiru. Saaruma gurbaan kun nu oofu jiru boo nuti badii maal qabna? Maallaqa ajjeen moo Oromoo kana goota? Nuti zambii maalii Dirqama Abdii Yaasmiin fuudhuu qaba? Haa? Jaartii godhachuu qabaati? Jaalattee miti reessan isii jaalatte. Yaasmiin maal si nyaachifte? Maallaqa meeqa si nyaachifte? Isii jaalattee miti. Isiin jaalatoo? Ati isiin jaalatoo? Addunyaa maallaqa isii irraa Mirgoonni nyaachisa? jaamu mirgoonni jaamu hin jiru wara keessan ganda keessan mirgoonni jaamu hin jiru. Hin jiru. Mirga jaarsa namaa deemanii jaartii ijaan. Yasmin jaalattee jaalattee isiin Maal akka ta'uuf jaalatti? Mana galchinaaf, mana galfannaaf, mana galfannaaf. Uchi afaan seete. Hararra jiraaf, mana galfannaaf. Hayyee uchi gaara keessa jira. Gaara keessa jira mootummaan nu dhiisu. Uchi afaan kee ol qabatu. Waan keetiin hojii deemu. Gubbaa garta. Uchi jireenya ati ilaal. Oona na hayaata keessa hin dammarre kana hayaata kiyya na darmattee ilmaan biraa gaara na baaste kana yoo nan gaafatin halkan deemte hayaata keessa hin dammarre. Qilleensa gubbaa hin dhabamsiisa. Qilleensa irraa diilee isa goonaati. Tamaam. Walwantiin tijaafite kanas magaala. Takkanaatti hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya. Wallaahi sirraa laaffisu. Kunoo Sirraa laaffisu. akkuma agartan kana gaara gubbaarraa gabbuun arguu jirtanii Laaffisu. Boo torbaan guutuu bad dalagaa. Dalagaa nu godhatee kana qabbana kana keessa nu oofu jira. Eenyu kana caala ta'u teessa. Kana caala ta'u teessa. San obboleessa keessanii miti. San obboleessa keessanii san ilmoo harreetii bar ilmoo namaatii bar bar ilmoo namaatii bar bilisa namaa dhalee bar yaa harree harree gabra kana caala ta'u teessa. Yoo nan sirraan dale Bishaan obaasaa jiru biyyoo maallaqa biyyoo baasan sana nagarree gidin bishaan obaasaa jiru san. Afaaniin qabattee dubbatanii us us gana dhiigni kee dhiiga saree ta'u taayaa zanuma afaan kee ol qabadhu deema. Yoon an hanqaati kana qabbana fuula gaara keessatti kanatti akka cileen na gubde kanas hin gubin ibidda akkana sitti hin dhadhaabsin ani duniyaa miti. Tamaam mucummaan san bichaan xuriin qeensa jalaa qeensirraa hin cabinin. Doolaara 5,000 isinii buusa obboleessa kiyya ilmaan kiyyaan nafaqamu. Hattuudhaan doolaara gaara keessatti argee nafaqa. Dirqamaan nama fuudhuu na isi jirti yoo. Dirqamaan jaarsa nama godhachuu na isi jirti. Biyya ta'e isin jirti yoon akkasii. Karaa keessan akkasii jira. Hai. Karaa keessan akkasii jira. Ajaa'iba qaba maallaqa nyaate. Nyaachisanii bara maal wanni naan galin maal nyaattee barate? Maallaqa nyaate. Dhalaa wajjin deemtee dhalaa wajjin dhiiraan Fattashaa ta'e. keessa fattashaa fattashaa keessa Maal fattashaa keessa. maal qaba wanta kana gala? Hattuun amma duraa ilmaan Oromoo gaara kana keessatti wanti godhuun qaban waan qabu duwwaadhaasa. Maal qaba? Duwwuma nu dhufe laal maallaqa nu isaa fudhate. Telefoon Maal kun walaa daawwattootaa fi kabajamtoota kee telefoona kana Akkan. dhaaphummaas. Hai. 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 Wanni nan argadhe telefoona lama hawaalaan buusisan kasan kana. Hawaalaan nama buusisan kana. Kofoo tana sirraa baasa kofoo. Kofoo sirraa Awwa. Ishee ishee. Telefoona kun olaan aanaa kisha qaate daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya telefoona inni dawwalee hawaalaa duniyaa hawwisi doolaara 5000 doolaara 5000 mi doolaara dhibba takka 500 silaa qabaatte duniyaan yaman keessa teessi yaa kalba doolaarri lafa tattaa doolaarri lafa tattaa hai yaman keessa akka nuti nama birraa ee namoo Laaftutti hin dhufu warri. ilmaan guddifanna Ati nuti. laaftutti ni fida fidii jettuun san deessee fidii buusii maal si fidee karaa si dhufee qaba buusii jettuun. Takkanaatti hordoftootaa fi kabajamtoota keenya karaa xarafa magaalaa magaalaa dhiyaannee jirraa kunoo kalaas makiinaa qabachuudhaa fi Baasii seenne duniyaa. Dhaabba ganaadha ganaa karaan nu hafee dhaabbaa keellaa hanga karaa baanu nu mee daawwattoonni keenyaas karaa nu turree turree haanuma harkanii daawwattootaa fi kabajamtoota keenya kunoo akkanuma nu daawwadhaan faana turaan isiniin jaa gaara nurraa gabbuunes akkumaan itti isinii sawware kunoo sautii makiinaatti isin dhageessanii galu jirra gaalkan guutuu yaa bullee haa oduu yaa bulluu makriimni akka kalee geessan nutti ge bikkuma makiinaa baanaa dambii maaliin qabaan hatanneen akkana narra zannattee narra zannattee harakaata gootee akkanatti hanjamaan gootu gaara keessaa ilmaan biraa gaara na baasanii yoon ana garaa namaa laafaa bar ilmaan Oromooti diina namni za'aa namni diina firraa dhorkuun ani saba kiyya akkana godhaa jee odoo raammata godhuufiiti tanneen akkana na tuffattee akkana irraa dalagu jirti. Uff, takkanaatii daawwattootaa fi kabajamtoota keenya qaba harka harka sirri qaba akka isin irraa hin baane. Faraan isin harkaa biyee isinis bikka isaa tana tumamtanii bichaa beeka. Takkanaatii daawwattootaa fi kabajamtoota keenya. Kunoo gallee jirraa qabbantiin isaa hin goote gaara keessatti. Qabbantiin isaa hin goote. Akkanaatii hordoftootaa fi kabajamtoota keenya. Kunoo Dalagaa nu godhatee torbaan guutuu gaara keessa isaan makiinaa seennee jirra. Jarri kaan isin dura tattaa'u jirani. Makiinaa seennee jirra kun olaal gaara keessatti kana gubannee aadii amma isheen keessa baasuurraa jedha malee. Laffaatiin teenye huma nama naayicha laffee numaan laffaaf. Nama naayicha cinqame numaan cinqamaaf. Ta'a rakkoon qabu kun. Sanumaafu daawwattootaa fi kabajamtoota keenya duniyaa maal gaara keessaa goota abdiin deemu warreen jettanis abdii ilmoo isaa bikka qabaa kaayateeti guyyaa dalagaa olee mana isaa gala bikka tol jiru tun biyya arabaati. Qotannee biyya tana keessaa hin qabnu yoo dalaganne maleedha. Saniif an duraanis akkumaan dur isiniin jee dalagaa hin qabu manaan taa'e isiniin jee ni beektanii daawwattoota keenya. Saniif haaraan Alamoo mana si giseen galchinan dhaggeeffadhu. deemta. Mana si galchinan xiyyaa kanarraa kafalee kophee ijaan agarran ni an deeme rakkitti daree beeku. Baatii tanaa baatee dhuftu deemta amma Yaa boodii si'an. Wallahi suutiin dhagattee Uummata deemti. uummata Suutiin asirraa haftu yaa faraan. yaa uummata kana Suutummaan dhaggeeffadhu. tun asirraa haftu taa'ime. Gocha uummanni kun nu godhan gaara keessatti nama qabnaaf aangoo qabnaaf gaara keessatti nu godhan kana Waan takka dachaa godheetiin garaa si qabbaneessa. Aangoo waan takka Garaan si waan qabbaneessa. takka fidu an deemsin hin jiru. An deemsin hin jiru faraan. Isaan nu godhan tana moo? Atillee deemsin hin jiru. Daawwattootaa fi kabajamtoota keenya faraan kalee deemu malee jeetii yaaboo nagarsiistu malee deemta. Ay si abdadheetiin asii wajjin biyya gandarraa deeme yaani manaa deeme akkamitti deemta jeetiin dhorkee kunoo karaa magaalaa gad deebise malee kalee osoo ta'e inni deemaa kalaas eegaan as geessumaan Asumaan suutii akkaan dhaga godhuu jee. dhabeen akka isaan nu Asumaan godhu jiran kana kalaas gochuu amma. isaaniitiin amma Qophee qophee eega qophee ijaan agarre booda tamaam san booda suutii baattus yoo suutii dheeytes dheeyta rabbi nasiiba si haa tolchu du'aa isii goone achiis gaggeessina malee akkanumatti haara kanaan ka'ee si deeme jechuun hin ta'u. gocha Yaasminii fi wanti nurra dalagu jiran kana Yaasmin irraa jala dalee deemtuun isii irraa dalee irraa Yaasmin dalee faantu tolchee bareechee Laal irraa kun dalee oola. keessa garsiisa laal. Qashti qasham Qabeetiin harkaa qaba laal. bikka kana Harki kun qophaa'ee taa'u. waraana kee. Doolaarri qophee Faraan doolaara kanniif kaa? Dooraala. Ishee akka haadha isaatiin kannaafi. Dooraala. Doolaara 5,000 sii kannina. Doolaara 5,000 hanneen sii finna moo mana arabaa Achi diidatee fida. Maal biyya tana keessa Yaman keessa jirra. Wayifuma jaalatta doolaara 5,000 namni sila geessin ajjeesin doolaara kuma Eessa shanii. jirra seete? Doolaara 5,000 Doolaara yama 5,000 miti, abbaan doolaara biyyaatu 5. dhabee jira hariiba. Biyyee. Numa ajjabeenni. Biyyee biyyee nyaata biyyee. Dooraala 5,000. Ooyi. Daawwattootaa fi kabajamtoota keenya doolaara 5,000 dhiyeebba waan guddaa takka xalabate tamaam doolaara 5,000 dachii dinnee finnaaf mohannee finnaaf qabnee jirra ammoo waan inni dalage gocha inni dalagee qabbana tanaan gaaraan takkaan beeyne suudiin an takkaa biyyaafuu suudiin ji'ee suudiin ga'in nageessite karaa karaa kana noofee kana karaan ni uganaa walqixa seennaa seennaa suudiiti malee suudii ni udayitee unaan Ni jechu jira. dhiyaanna ni Ni dhiyaanna rabbi karaa nu deebisee alhamdulillah hawwa suudiin tun asumaa jeetiin bar miila kana hunda kophee hunda darbeetiin miilaan deemu jira akkuma manaa gabbeettiin kophee kophee mana magaalaa keessaa takkaan kutee ani hin beekne waan ka dhiyootiin se'e daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya. Kunoo waa hundaafuu inshaallah magaalaa Alhamdulillah. magaalaa kunoo magaalaa sanaa Dhiira seenne qabnee jirra. kunoo magaalaa seennee jirra daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya akkasumatti argaati kiyya. Inshaallah. Magaalaa seennee jira dhiirti qabamtee jirti. Hanqadhuma viidiyoo teenyaa tana nu daawwadhaa faana tura. Gammachuu qopheetis baasne.